dhugaa caaluu dubbachuun gaazexeessuu Tsadaalachi si aarse kun. Isii what it is? Dhugaa Baxxee Urgeessaa dubbachuun si aarse. Dhugaa Abdul Jabbaar Huseen dubbachuun si aarse. Dhugaa ijoollee karaa irratti milishaan ganda isarraan mootiin keessan ijaare. Milishaan keessan humnaa ol ilma namaa fixaa jira dhaabaa yogguu jennu aartaniin beektan. Har'a mootu ni aartan yoo jecha takka nuti dubbannu. Itoophiyaa irraa akka keessan lafa nuuf kennaan kadhannuun. Okay? Dhageeffadhu akka keessan lafan kadhannu. Akka keessan lafa xiqqoo nuu kennaadhaa fi saba kennan gurgurannu. I don't need anything. Mootummaa keessan irraa hin barbaadu. Guyyaa biyyi sun bilisoomte. Guyyaa diyaaspooraan akka namaatti akka lammii biyya sanaatitti akka Sumaaleen lammii isaanii gali kabaju. Dhageeffadhu akka Sumaaleen lammii isii kabajutti guyyaa lammii isii kabajuu Itoophiyaan eegalte guyyaa sana biyya keenya har'a biyya keenyaa fi miti kan qabsaa'aa jiru saba keenyaa fi kan sirriitti jala sararii beeke. Biyya an qabsaa'uuf Oromiyaa biyya jedhamtu hin jirtu. Sabni an qabsaa'uuf garuu sabni Oromoo jedhamu kan an sagalee ta'uuf kan yoo boo'ellee kas arrabsallee ittiin si arrabsuuf ittiinillee boo'uuf waan qabu kenneef yeroo kiyyallee akka maraataa asirratti kennee irraa dubbannu kun saba achi waan qabnuuf. Biyya osoo nuti biyya keenya jettu ni waakkatteedha. Biyya waakkachuu. Biyya lammiilee ofirraa waakkattu. Ameerikaan lammiin Ameerikaa eessumattuu haa dhalatu Ameerikaawiidha. Kabajaa qaba. Lammiin Somaalee eessumattuu haa dhalatu eessumatti haa guddatu Somaaliyaa seene taanaan biyyi xiqqoon jechuudha. Kabajaa qaba. Itoophiyaan garuu kabajaa lammii isiin beektu. Lammiin isii garuu kabajaa uummata isaa yoomillee dagatee hin beeku. Lammiin sababni diyaaspooraan ganamaa galgala booyuuf ganamaa galgala sagalee ta'uuf sababa saba achii qabuuf malee dhagaa biyya sanaatiif miti. Muka achiitiif miti ka wacaa jiru nuti uummataaf. Garaagarummaa uummataa fi mukaa beekaa. ምድር ያለ ህዝብ ምንም ነች። ድንጋይ ያለ ህዝብ ምንም ነች። ነገር ግን dhagama fi mukni biyya san keessa jiru sababa seenaa achi keessaa qabdu sababa walitti hidhata achi keessaa qabdu sababa muka san guyyaa tokkollee jala teette munnillee garaas nyaata biyya itti dhalattee keessaa baate isin garuu mukaa miti namni garaa isin nyaachuu dide hanga haadha keessan ajjeesanitti haati obboleessa keetii haati ilma fira keetii sittin dhagamu abbaan ilma dhima keetii sittin dhagamu rakkoon faarsee bultootaa fi nu jidduu jiru isa kana. Isa kana hanga isin nyaatanitti arrabaa miti woo dandeenyu waan biraatii nu isinitti dhufna. Bakka wanti fiddan maaltu jiru? Wanti fiddan jiru war. Arrabaa miti jechaa miti yeroo Abiyyi mootummaa uummata miliyoona 50 arrabsu inni dhadhaa dibaatuudha uummata miliyoona 50. Uummata miliyoona 50 kan beelessu isa. Yeroo isin qonnaan bulaa biyyattii sanarra kabajaa mulqamu. Isin ammoo sirrii godhe mootummaan kun uummata guddisuudhaaf jettan callisuu hin dandeenyu miti. Garaagarummaa qonnaan bulaa Ameerikaatii fi qonnaan bulaa Itoophiyaa sitti himuu hin danda'a. Qonnaan bulaan Ameerikaa oomishaayyuu hin oomishin jedhamee maallaqni guddaan kennamaaf. Bakka bara kana gabayaan itti oomishan kee itti gurguru hin jirru yoo jedhame qonnaan bulaa sanaan hin qotinii kanaa oliin oomishinii jedhameeti maallaqni kennamaaf. Weeraas qonnaan bulaan Itoophiyaa badhaadhiin nadha maal godhaa jira mukaan kafalchiisaa jira muka irraa waa takka muranne baarzaa fi hangana qabdaan baarzaa fi hangana qulaa kan kee qabdaan gibira gabbaraa jira qonnaan bulaan dhageeffadhu baarzaa fiidhaan lukkuudhaan gibira gabbaraara re'een gibira gabbaraa jira waan dhagahameen beenye lafa qoteen dachaa meeqaan kan milishaa gabbaree ka uffata milishaa ka qoonqoo milishaa qoorruu milishaa isaa qotaa fi okay gibirni inni baasuu fi yaa'iin isatti dhufu qofti humnaa oli. Humnaa ol isiniif hin galu kaa kun because isin cubbamtoota garaa keessanii fi lafa xiqqoo yoo argamtan abbaan fedhe yoo ajjeefame abbaan fedhe yoo wareegame hiyyeessi yoo du'e faarsee bulaa jechuun sammuun qabdan. Ummata sammuudhaan waa yaaduu danda'u miti. Hedduun isaanii warroon nadha faarsee bulaa ta'an kun warra jawaariin jala fiigaa dhabaniitiin jawaar waan ati nu gootemu waan ati saba kana gootemu waan ati faarsee bulaa gootemu
Faarsee bulaan kun Jawaar jala galee Jawaar jala bantaa argannaa bu'aa argannaa mindaa arganna dhee warra Jawaar jala fiigu warra hadhaa wacu kun hundi isaaniitu garuu Jawaar sanaaf hin hojjenne waan ta'eef haalli akki deemamaa jiru sun guyyaa Jawaar irraa waa dhaban sanatti jedhanii kaambii bilchaginnaatti galan. Mee faarsee bultoota biyyattii sanaa keessa warra keessattuu dhalattoota biyyattii sanaa kan Jawaar jala hin galin har'a bilchaginnaa jalatti seenii agartaniirtu. Takka takkaan listii isinii baasuu danda'a. Hundi isaaniitu Jawaar jala turan. Hundi isaaniitu OMN jalaa guurataa turan. OMN garuu maallaqa diyaaspooraan baasee ture. OMN garuu mindaan isinii kafalaa ture waan diyaaspooraan godhate. Hedduun isaanii har'a ijoolleen faarsee bultootaa fi miidiyaa irratti illee qallabdan miidiyaa irratti illee badhaadhinni ofii isaaniitti garagalchee itti fayyadamuudhaaf har'allee badhaasa tiiktookiidhaan maal jedhee badhaasa kennuu gargaarsa uummataa maallaqa diyaaspooraan itti kenneen hiyyeessa biyyattii sanaa gargaaran malee kaadreen biyyattii sanaa tokkittiin isiillee maallaqa fuutee deem maaster abinnet hiyyeessa gargaarin jenneen deem maaster maalii maallaqa kana gargaarin jenneen deem mee Ahmad Woboo Bosona Baalee fudhadha opidiyootu maallaqa itti kennee uummata gargaarsaa jira. Diyaaspooraan kabajaa isin dhabdaniif kun bare diyaaspooraa ofii isaatii rakkatee ofii isaatii haadhaaf abbaa isaatii fi osoo waan goone hiyyeessa rakkatu yogguu argu qoonqoo haadha ofii qabee hiyyeessa sanaaf ergu. Hamilee kamiin diyaaspooratti dubbattan? Xiqqooma isiin qaanoftanii sila diyaaspooraa keessa teettanii yeroo diyaaspooraa qeequu barbaaddan. Bar guyyaa takka diyaaspooraa keessa gabbaatanii akka ilma namaatti ka fagoo Oromoo fagoo dhiisaa Oromoo ganda keessaniitiif warra waan godhuu hin dandeenyedha hundi keessanuu. Namoota muraasa qofa. Namoota muraasa yeroo TPLF booda uummata beeleef guyyaa takka sumunii baastanii hin beektan. Ibin yeroo sanaayyuu walakkaan keessan teessaniifuu rakkoo keessa jirtanii. Kanaafi warri badhaadhinaa ofitti deebi'a. Ofitti deebi'a. Nama ta'a. Nama ta'a. Wanti Abiyyi dubbate hubadhaan mallee. የአማራና የኦሮሚያ ክልል የእድገት እንቅፋት ሆነዋል ጀቹኒ ናኖ ከኒን ለማኑ ነንዲጋ ጀቹ ኦኬ ከነ ጀለ ሰራራ ቤካ ወራ ስረ ጅርተን ነማ ዲባ ባፍርታ ሚሰደ ተርጋ ጅራ ዮከና ኦልተ ኤምቤኩ ሞንቲ አብይ ጀደ ናኖኒ አማራ ፊ ኦሮሚያ ጉፉ ሚሶማ ታተኒ ኢንቨስተር እስኒ ዱፉ ማል ቀበቴ ዱፍቴ ዲነግዴ ከሚን ዱፍቴ ደረኒ ወንጥ ሲንጀዳ ጅርተን አካታን እስኒ ትቀባ ጅርተኒ eessa dhalatte waan gaafattaniif nama ofirraa ari'aa jirtanii kuni ammoo naannoon kunniin lamaan diigamuu qaba jala jarratanii dhibbatanii that is guyyaa ODP'n jimma irratti ijaaramtu Abiyyi ejjennoon isaa kanuma ture this is his roadmap kana Oromoon yoo hin beekne maal jechuudha yaa gandummaadhaan akkas goonee jirra jara keenya Oromoon naannoo Amaaraa dhaqee naannoo Amaaraa keessatti investi godha yoo jedhe yooma dhugaa isinitti maa odii qaalaa taate malee hin jiru. Oromoon naannoo Amaaraa deemee Oromiyaa irraa bahee naannoo Amaaraa dhaqee naannoo Amaaraa keessatti investi godha jedhe yoo diqaalaa taate malee hin jiru. Yoo diqaalaa ta'uu baate soddaadha. Kan walamaan. Kanaan ala Oromoon bari naannoon Amaaraa keessatti Oromiyaa Hibrat Sira Baankiin Bahardaar dhaqee hin gubatee bari. Hin saamamee bari. Akkamiin deebi'ee Hibrat ka walii galaatu jechuudha. Namni dhuunfaa naannoo Amaaraa keessatti investaa godhuudhaaf Abiyyi gaafata. Abiyyi yeroo Oromiyaadhaaf naannoon Amaaraa gufuu misoomaa taatan jedhee akkasitti afaan guutee dubbatu naannoo kanniin lamaanuu diiguu qaba jechuu isaati. Nan diigaa naannoo kana keessatti wanti natti dubbattan hin jiru akka barbaatteetti nan diigaa nan dhabamsiisaa Oromiyaa wanti jedhamtu tun hin jiraattu kana qurxii keessan beekaa nutti muusaati. Kanaaf qabsaa'onni Oromoodhaa waan kana sirriitti yoo kan hin laalle Oromoodhaaf qabsoofne jechuu qofa osoo hin taane Oromiyaan hanga ammaa akkaataan itti deemaa jirtu isteeppiin namichi kun ittiin deemaa jiru dhaaba siyaasaa tokkotti deebisee kana booda isteeppiin isii dhumaa jechuudha. Waan Oromoo waggoota 150 qabsaa'aa ture keessatti lafa Oromiyaa jettuu fi afaan Oromoo yoo xiqqaate argatee jira. Waan lamaan kan afaan Oromootiin haasa'u afaan Oromootiin koortii dhaabbachuu argatee jira. Garuu har'a wanti dhabamsiisuuf deemu Abiyyi maaliidha? Waan qabsaa'onni Oromoo fidan. Legaasii Abiyyi keessatti dhabamsiisee Great Ethiopia inni jedhu sun የቀድሞዋን ታላቋን ኢትዮጵያን እናስመልሳለን akka Trump jedhu sana jechuudha.
isii sana deebisuudhaaf kan deemu Oromiyaa diiguudhaaf akka ta'e clearly kuni jala sarartee yoo kasiif hin galle waggaa lamaan hadhaa sadan hadhaa filannoo itti aanu booda wanti Abiyyi godhuuf deemu maal akka ta'e anaaf naa galeera. Abbaan siif hin galle garuu waggaa shanan hadhaa yookiin ammoo filannoo itti aanu booda yeroon geessee wanti inni guyyaa sana jedhe waggaa tokko dura raagee ture hin jedhina raageetii miti waan inni jedhurraa just simple analysis. Yoo siyaasaa kan hubannu taate. Siyaasaan gara waan biraasitti manii wanti hojjetamuudhaaf yaadame immoo kan biraa akka ta'e sirriitti beekuun barbaachisaadha. Kanaaf Abiyyi Ahmad garuu gaafii tokko kan natti uyyuu beektanii qoy Amaarri dhufee Oromiyaa keessatti investi gochuu dhabeedhaaf si aarse. Oromoon yookiin ammoo Tigreen naannoo Amaaraa keessatti investi gochuudhaaf si godhuu dhabu si aarge. By the way naannoo Amaaraa keessaa investimentoota Tigree zamana Tigreedhaa. Zamana Tigreedhaa jechuudha. Naannoo Bahar Daar keessatti investi godhaa turte Amaarri zamana keessanii zamana jijjiirama keessanii buqqistanii diqqistanii Tigree lafarraa kan dhabamsiise isinii. How do you think that Tigreen deebi'ee naannoo Amaaraa keessatti investaa godhu akkamitti yaadda Abiyyi Ahmad? Hoolaa mi bari hoolaa hanganne faandoon ati ijaarte. Hattuu hoolaan turre hattuu xaasaa zayitaan turre timaatiman turre qamadii haxaan turre faandoon kan kee. Amma faannoo sadarkaa sanatti Tigree naannoo san keessaa dhabamsiise. Saamee biyyarraa buqqisee baase akka mee Tigree kamtu amma yeroo zamana Abiyyi waggaa 7 kana keessatti naannoo Amaaraa irratti investing godhaa jedhee gaafatee ati Tigraay dhalattee badasi jedhanii naannoon Amaaraa. Was it there a possibility gaafii akkasii? Oromoon Tigree irra waan gahe beeku. Naannoo Amaaraa dhaqee an investimentii kana gaggeessaa jedhee jiraa? Mee Oromummaan jechuudha. Yookiin Jabuub irraa ka'ee naannoo Amaaraa seenee ummata Beenishaangulin ዝንጀሮዎች ናችሁ ከዚህ ክልል እናጠፋችኋለን ጀዳ ቱሬ keessatti dhaqee naannoo Beenishaangul keessattuu ummanni Beenishaangul akka hin jiraanne ummata ta'a yeroo kam yeroo mootummaa Abiyyi Ahmad not during TPLF jala sararaa beekaa yeroo TPLF hin turre kun olaantummaa qabaachaa turan bakka hunda keessatti garuu zamana TPLF maal ture Amaarri ol ka'ee Oromiyaa saamuun hin danda'amne Gaambellaa saamuun hin danda'amne garuu har'a ammoo Abiyyi yogguu inni maallaqa qabatee dhufu ጥያቄያችሁ ቆይ ሌላ ጥያቄ ለእናንተ ለመሆኑ ለስንቱ የኦሮሞ ነጋዴ ነው ብድር የሰጣችሁት? ስንት የኦሮሞ ነጋዴ ነው? ለመሆኑ ስንት የኦሮሞ ባለሀብት ነው ያለው ዛሬ? ለስንቱ የኦሮሞ ባለሀብት ነው ማንገር ያመቻቻችሁት? በከብራሪስ ኦሮሚያ keessatti nama biroo hanga fidu saba biroo hanga fidu cinqattu Abiyyi Ahmad maaliif ilmaan Oromoota biyya sana keessa jiran dargaggoo Oromoo biyya sana keessa jiran hanga garaftanii hojii dhabsiisanii biyyarraa baaftanii bosonatti akka dhiibaman gootan maaliif isaaniidhaaf liqii kana kennitanii hojii uumuu hin dandeenye? Warshaa dhaabdanii maallaquma biyyattii sanaatiin achuma keessa biyya san keessatti qabeenya jiru process gootanii ummannummaan sun deebisee biyya alaatti illee baasuu yoo dadhabdan consume akka godhu maaf gochuu dadhabdan? Oromoon miliyoona 40 fi maallaqa Oromiyaa irraa waa hundaa fuutanii naannoo birootiin ittiin misoomsitanii maaliif nama biraatti si barbaachise? ማሊፍ ሲበርባች የሮም ፍለኖ ዲያቴ አብይ አህመድ ለኢትዮጵያ የሚሆነው ለብሔር ብሔረሰቦች የሚያስበው አብይ አህመድ ከቀጠለ ጉራጌ ምን ያስባል? አሰላ ላይ ወርሻ ማቆም ወይም ደግሞ ኢንዱስትሪ ማቆም ያስባል። የቡና ፋብሪካ ጅማ ላይ ማቆም ያስባል። የወርቅ ፋብሪካ የኦሮሚያ ምድር ላይ ማቆም ይፈልጋል። የጋዝ ማውጫ ሶማሌ ላይ ማውጣት ይፈልጋል። ይሄን የሚያደርግልን አብይ አህመድ ብቻ ነው ብሎ ተስፋ እንዲሰጡ ካልሆነ በስተቀር የአማራ ክልልና የኦሮሚያ ክልል እንቅፋት ማን ነው? ወረባ ሶማሊ የትኛው ብሔር ብሔረሰብ ነው በሶማሊ ስቴት ወይም ደግሞ ክልል 5 ላይ ለምንድን ነው እሱን ያልተናገርከው ኢንቨስት እያደረገ ያለው? የትኛው ስቴት ፕሊዝ ቴል ሚ የትኛው ኦሮሞ ነው ከ1.5 ሚሊዮን እናንተ ስልጣን ላይ ያላችሁ ከሶማሌ ክልል የተፈናቀለው ህዝብ ዛሬ እዛው ምናልባትም ለገጎ ቢሻንጉራቻ ወርቁ በተኒስ ናኖ አርሲኬስ ሚዳ ሀማ ኬሳ ከጅረን ደገኔር ሚዳ ሀማ ረኮ ሀማ ኬሳ ከጅሩ መንስ ከናንዶ ሻሸመኔ ቁበተኑ ስላከኒ ኮዬ ፈጨ ቁበቴ ካድሬ ከንኬት ቡቂሴ ኦሮሞ ቡቂሴ መነ ኢሳኒ ፍላተሜ ኡመን ነጋዶን ኢጃራኒ ፋርዶ ፊ ኢሳኒ ትፍደተኒ ጅረን ኦኬ
abdii illee erga abdii illee aangoo irraa bu'e Dirreedawaa keessattuyyuu Dirreedawaayyuu fuutaniitiin Sumaaleef kennaa jirtanii. Oromoo kamtu Jijjigatti investi godha jedhee isin gaafatee ulaan banameefi gadhiifameefi naggaadee kamtu Oromiyaa keessatti Sumaaleen dhufee investi gochuu dhoorgame. Amaarri Oromiyaa keessa dhufee investi gochuu dhoorgame jira. Tigreen Oromiyaa keessa dhufee investi gochuu dhoorgame jira. Dabub irraa bahee Oromiyaa keessa seenee investi gochuu kan dhoorgame jira. Gufuu taatanii kan jettu. Maaliif uummata dubbachuun barasee barbaachisee kana yoo taate? Shimallis Abdiisaa ati gufuu taatee jirta. Qacaw gootee abi Shimallis hin achi kaastee Shimallis gufuu taate. Qajeelcha ati koottu achi taa'iti. Waan kana qajeelchi maaltu jechuu si dhoorgere? Dubbiin dubbisanii miti. Dubbiin dubbii kanaan afaan tolchanii kanaan uummata dhiibanii Oromiyaa diiguu naannoo Amaaraas diiguu waan barbaadame. Naannolee wantoota jedhaman kana diiganii leegaasiin Abiyyi maal ta'uuf deema jechuudha. Leegaasii qabsaa'onni Oromoo irra wareegaman hundisaa ka Oromiyaa fi afaan Oromoo argamsiise dhaabame. Leegaasiin Abiyyi Ahmad kan Mangistuu Hayilamaariyaam sana deebisee bakka buusuudhaaf deemuudha. Ifa kuni jaalannee jibbineellee waggaa 10 fudhachuu danda'a as long as Abiyyi Ahmad in power this will happen. Kana wanti isin godhaa jirtanii kanaan ala wanti isin argaa jirru hin jiru. Uummanni Oromoo ammootu waan as deemuudhaaf deemu beeka. Hubadha hanganuma haa hubattaniif waan naaf gale waan nan mul'ataa jiru hangana hubadha. Yeroo aktiivistoon Oromoo uummanni kun laalubadha araara buusaa jedhu. Guyyaa isin waboo wajjin araaramuu eegaltan aktiivistoon Oromoo hundi isaanii afaan isinirraa qabatan. Maaliif sammuu gaarii dhufaa jirtanii jedhame jechuudha. Ijoolleen tun waliif ta'uuf deemtii jedhame jechuudha. Garuu isin hin beektan. Isin garuu yeroo uummanni isinirraa callisu uummanni isin deeggara isin fakkaachuu danda'a. Nuu diyaaspooraa keessatti haqa uummata Oromootiif dubbannu miti. Faarsee bulaan mee faarsee bulaa amma yaamtan kan mee ji'uma tokko mindaa isaanii dhoorgadha. Akka amma hojjettoota mootummaa naannoo Tigraay mindaa isaanii amma ji'a tokkoof amma ji'a lamaaf irraa qabdanii jirtan. Hanga irraa qabdan mee faarsee bultoota keessan kan ji'uma takkittiidhaaf bu'aa itti kennitan ji'uma takkittiidhaaf garaa qochuma isaanii guuttan kana mee irraa dhaaba. Ni gartanii waan isaan isin godhu. Because isinii garaadhaaf akka isin bira jiran isin ni beektan. Abiyyi Ahmad kitaaba isaa keessatti irkaaminnaa mambar isa jedhe keessatti maal jedhee barreesse beektanii? Qotiyyoo tokko jedhe. Waan inni barbaadu marga jala qabii jedhe. Citaa jala qabaa deemtaan qilee irra erga gahee booda afaan Amaarikaa kitaaba irkaaminnaa mambar Abiyyi Ahmadiiti. Abbaa biraattu barreesse jedha Dr. Gammachuun tokko abbaan fedhellee barreessu garuu maqaa kitaabichi maqaa Dr. Abiyyiitiin jira. Dan yeroo sangaan suni osoo marga sana jala deemu qilee irraan ba'e sangicha qilee irraan darbii jedha. Ijoolleen garaa ofiitiif bultu kanneen diyaaspooraa irraa galanii fi biyya san keessaa dhaabni siyaasaa biroo jabaan itti hirkatanii waa irraa argachuu danda'an dhabanii jechuudha. Gara deeman dhabanii akka ijoollee kaanii biyyaa ba'uu yookaan bosona seenuudhaaf illee onnee dhabanii. Bosona seenuuf onnee dhaban. Biyyaa ba'uudhaaf ammas waan biyyaatti hin baanuu dhaban jechuudha. Achumatti har'a isin faarsanii jiraatan kanarraa meeshaa takkaa fi waan xiqqaa isin jettan kana irraa dhaabaati achi booda ni gartu. Bar kophatti yoo galan yeroo nuu bilbilan hundi isaaniitu mootummaa kana ni balaaleffatu. Yeroo nuu barreessan mootummaa kana ni balaaleffatu. Garuu yoo miidiyaa irra dhufan qabsaa'onni mootummaan isin qofa faarsu. That's how it is. Nuti jedhu. Nuti garaacha kennaa fi bullee jiraachuudhaaf isaan faarsina malee Oromoon miidhamaa jira siin jedhu. Ani namoonni akka Taakkala Uumaa namoonni dhugaa Oromoo osoo beektan faarsee bulaa 80 qabattee olii gadi hin deemtu. Namoonni akka warri silaa dhiisaa diyaaspooraan dhiisaa. Ijoolleen Oromoodhaa salaa uummanni Oromoo zamana maaster pilaanii illee abdii isin irra kaa'e sun kanneen hadha faarsee bulaa fuutanii oliin gadi hin deemtanii mootummaa kana faarsaadhaaf badhaasallee faarsee bulaa kana badhaastanii I think ofitti deebi'a. Eessumaayyuu isin hin geessu waan ta'eef jechuudha.